Samoona kana hin gaafanne. Mee wannoo hin gaafanne garuu shaggaan kam isin kan itti fayyadamtan? Lachuu fayyadamna. Ka yookiin ka mee naa kennaa mee ilaalaa jechuun. Omari Ha. anamma torbee darbe Omari dhabeeti. Ishee. Omar dhiyoo dabale 1000. Biyya kana basmatiin hin jiraa? Hin jira. Okay. Kiiloon meeqa? Mee as fidaan laala asirra qicaa mee asirratti illee laala. Kuni 110 kiiloo namatti. Isin biratti 110. Kun basmatii reemaa? Maalakki basmatii? Basmatiin qabu laala. Wallaahi basmati shaggaa. Garuu kun hoo akkam Basmatiin hoo godha. Haala bareeda. Wallaahi Wallaahi. Ani torbaanitti 150 fida. kana Kana namni sirri fayyadama jechuudha. Riina mirree. Riina mirri laala. Sirri fayyadama. Sukkaarri hoo meeqa kiiloo? 120. 120. Okay. Hin qannasu kanarraa? Riina tokko hin qannasu. Naanna. Wanuma gurguru hima bara. Shaqaxaa hima. Ee sirriidha. Meeqa sii kenna? Okay. Baqa xiqqoo namaaf barbaada. Mee taleetirii takka kana fida zayitii. Taleetirii takka garuu hin xiqqaatti. Nama hedduu kennuuf immoo isa wayya. Nama hedduu kennuuf Nama maatitiif immoo odoo kana kennite ajiriin guddaa beektanii. Salaam alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam nagaa fayyattani? Fayyaadha. Akkam jirtan? Jirta akkam Akkam nagaa. Wayyooftee? Ee Ni? waan jedhu mee akkam jirta maa badde? Nagaa fayyaa. Akkam jirta? Natti hin tolle ture. Ee Natti hin tolle kanumaaf. mee akkam nagaa? Nagaa fayyaa. Fayyaadha. Nagumattu? Dalagaan akkamii? Nagaa beekun guddatte? Ee waan jette waan jette. Tuunoo hin rafti? Hin raftee Mee akkam jirtan? Waan jennu. Ramadaan illee isin hin ga'uudha alhamdulillah. Alhamdulillah alhamdulillah. Mee akkam jirtan? Kemmee tuuntoo daa'imaa sani nagaa jirtaa? Fayyaartani? Akkam jirta? Fayyuma nagaa. Fayyaadha. Natti hin tolle beeytanii Ee. barumsa ture. Ee Natti hin tolle. Natti hayaa haalli jireenyaatu namatti hin toltu. sirri sirri sirri. Baay'ee qormaata. Mee akkam jirtan? Homaa hin jennu. Kiraa manaa san kafalattanii? Hin kafalanne. Hin kafalanne hin kafalanne ganama sima eeynaa. Eshi. Homaa waan arganne hin kafalanne. Innaa ila kana aannan ka daa'imaati. Aannan Rabbi si daa'imaati. rabbi si haa kennu rabbi si haa kennu rabbi si haa kennu. Kun immoo Amma ta ruuzi'a. keessa jirtu tanaayyuu ganama namni naa yonnoo jedhee naa kaa'e amma isii kinoo danfiseetiin obaasataatiin jira. Baqa jechuu ijaarsa keessanis homaa. Ee ee homaa hafuuran argine fi soqaatuma jirra. Eshi. Kunillee ruuzi'a. Ruuzi'a kiilooma xiqqoodha. Rabbi si haa kennu rabbi si haa kennu soomni eeyyee Soomni kalaa'e. Rabbi si haa kennu gootaa fuutetti si haa deebisu rabbi si haa kennu ulfaadhu naa jiraadhu umrii dheertuu rabbi si haa kennu is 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 Amiin. jiraadhu naa Kunillee jiraadhu aannan mucaatii. jiraadhu naa jiraadhu Jedhi. ulfaadhu Kanallee zayitii isin fidee jira. ulfaadhu ulfaadhu Ji'a soomatii. Warahmatullahi wabarakaatu guys akkam nagaa fayyaa jirtani nagaa fayyaa wallah alhamdulillah rabbil alamin maal isinitti fakkaate jechuun hin jiranii mitiire ammaa baganaa jiraatan isin jaaladha garuu osoo isinitti hin himin wanna bira darbuun barbaanne yoo ta'e isin jaaladha jedhee namoota harka qaqal'ee hin jiranii mitiire ramadaanni gahee jedhee kunoo takka namitti takka duraanuu hin qaba ta yeroo maraa gargaaru jechuudha haa ijoolleeti. Haati tun ijoollee sadi qabdi jechuun isiin baay'ee rakkattu isiin illee wanna adda addaa. Maal naan jette haa'een tun beektaa silaa isinittuu gadi hin ba'u kanaafuu maa isin hin jedhu namni hoo waa kennu oysee harka keessan hoo kenne rabbillee akkasitti kenna. Maal naan jette yeroo mara wanti isiin naan jettu ani ati kennaa ati naa kenniturraa naan jette. Goosisi ani du'aayii barbaada. Du'aayii naa goosisi naan jette bakka argitanii namni kun niyyaa qaba odoo rakkoo keessallee jiru waan hawwu qaba waa baay'ee qabaa miti hin beektani maal naan jette yeroo mara du'aayii haa naa go'anii du'aayii naa goosisi du'aayiidha ka waa hunda keessayyuu nama baasu du'aayiidha Du'aayii naa goosisi naan jette. Baqa namni argitanii du'aayiin tuni ta nama maraa hin qeebalamtuumi. Wanna hoo namni baay'ateetiin wal bira taa'uyyuu namni taa'e kun martuu du'aayii haa godhu wanti jedhamuuf abbaa irraa qeebalu rabbuma tokkochatu beekafi. Wanna abbaa irraa qeebalu rabbiin tokkochi beekufi xiqqoo isii faarallee qabdi beeytanii. Innaa du'aayii manaa deeffadhu naan jette du'aayii naaf haa go'anii. Du'aayii naaf haa go'anii jette. Homaan barbaaddu isiin homaan barbaaddu ka rabbi kenne akkanattuu keessanuu oyseetu hin kennaafi jiruu jiraataatuma jirti argitanii isin honna takka hin barbaaddu. Still anarraayyuu homaan barbaaddu. Ani nafsi matiyyaaf malee anarraayyuu wanta takka hin barbaaddu. Garuu jechuu akkami du'aayii barbaaddi. Du'aayii barbaaddi. Haati tun haa ijoollee sadiiti du'aayii barbaaddi. Waan du'aayii barbaadduuf jechuu du'aayii go'aafi. Anuma maraan go'aaf. Waan qabu maraa inuu go'aaf. Namni kun illee akkasumatti immoo go'aaf. Innaa isiin homaa kanaa ol jetti du'aayiidha. Du'aayiidha ka bakka namni yoo fayyaa qabaate homaan ta'u. Namni fayyaa qabaannaan wanta takka wanni inni ta'u tokko homuu hin jiru. Innaa waan barbaade sanirra dhima gaha. Du'aayiidha wanni guddaan waan akkana ta'eefi mee du'aayii isiin jette tana du'aayii go'aa fi rabbi yaadaa muraada isii haa guutuu fi rabbii hanga isin yaadde olitti haa ta'uuf kaa ka namaa kennuu ka harka nama bal'isu kennaan namaa tun homaa hiyyummallee namarraa hin baaftu ugurillee nama hin geettu hiyyummallee namarraa hin baaftu hiyyummaa ka namarraa baasu rabbuma tokkocha ishii innaa waan kana ta'eef jechuudha. Mee du'aayii go'aa fi akkuma isin du'aayii deeffatte tana du'aayii go'aa fi yoo rabbi keessa namaa ufe malee wanti namaa namni namaa kennu oolchituu taate malee bulchituu miti. Guyyaa namaa dabarsuu hin dandeetti garuu jijjiirama hidda gadii kan namaa ta'u ka rabbii tokkochaa kennaa rabbii tokkochaa rahmata rabbii tokkochaa san. Innaa nu hundaafuu jechuu isii bichaa miti nu hundaafuu. Namni fiigetuu dalagatee xaaretuu dalagatee jechuudha. Akkam isinitti fakkaate ta'uufii qabdi. Yoo rahmanni rabbii keessa dhufin yoo barakaan rabbii keessa dhufin waan akkanaa kana wanna ta'eef haa tanaa du'aayii go'aa fi sirriitti du'aayii go'aa fi rabbi yaadaa muraada isii haa guutuu rabbi fayyaa fi haa isii haa kennu ji'aatiniin du'aayii go'aa fi waan du'aayii naa gaafa naan jettee fi innaa waan akkanaa kanaa ani waan qaburraa namni illee ana bichaa namni sirriitti go'aa hin kennani namni kenna bar hiyyummatu qabe malee waliin jibbu waliin jibbu bar namni akka nama kennaa wal jaalatu hin jiru namni kenna walii hin jibbu walii ja'a walii xaara wal jaalata wal kabaja iddoo guddaa walii qaba alhamdulillah rabbil aalamiin innaa waan kana ta'eef anillee amma waan haqqinii kiyyaa fiduuf hedaa isinillee akkasitti du'aayii isin jette san du'aayii isin isinitti deeffatte san du'aayii isin go'aa fi isin je'a kanuma isinin jechuufi gaayis isin jaaladha isin kabaja iddoo guddaa isiniif qaba uummata ulfaataa. Okay, rabbi ittiin nu haa ga'u ramadaana kanallee ka irraa keerii dalagannu ka rahmata irraa argannu ka humna qabnu irraa rahmatallee itti goonu rabbi nu haa ga'u inshaallah bi'iznillah rabbi nu haa jabeessu rabbi nagaan ittiin nu gaheetanii nagaan ka afaan nu kaa'e afaanii nu haa fuudhu isin hundaanuu isin haa ga'u isinillee akkuma an du'aa isinii godhu du'aa hin haa du'aa isiniin je'a rabbi hunda kennaa maatii kenna aanaa aalii kenna waliin nu haa gammachiisu nagaan ittiin nu haa ga'uun isiniin je'a isin jaaladha isin kabajadhu guddaa isiniif qaba. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.